Meeqa dhabneef moggaa Rabbitu nuun gahee Ramadaana waggaa Isatu nuun gahee Ramadaana waggaa Hiriyaa jaalannu meeqa dhabneef moggaa Rabbitu nuun gahee Ramadaana waggaa Isatu nuun gahee Ramadaana waggaa. Jaabanne jabaadhaa meeqa dhabne nullee faaru Rabbi kiyyaa as genne hardhallee faaru Rabbi maltee as genne hardhallee jiilaan jilbiifannee sisimannaa faajii gammannee gammadaa ana alii wajjiin deebinu hin beenu hojjechuu daraajii. Gaarii lubbuun dhabne hedduu jiruun dhabne kan ibada Rabbii irraa quban qabne daddafii tawbadhu osoo lahdiin dhayne baatii 11 Rabbiin irraanfachuun Ramadaanni dhufnaan uffata miiccachuun soomni nurraa taran bakka fi dhaabbachuun lakka gabbitaati haruma saamachuun. Akka waan ibaadaan sooma qofa taate soomni dhufee seennaan masjida wal taate iidarraa deebinaan siidaa jaadachaafte sirra hundirqamaa haala san habiibii isa sirrii tahuuf hordoftoota nabii haala kasi ofti nafsee tante qabii. Baatii 1000 halkan caalu qaba namni if qusatee ifumatti daba ni fi qabdu tan akira gaba. Baatii 11 erganiif xumurree gaama gamuu qabna maaliin biraa murree tawbachuudha qabna hamtu irraa turree ollaan ollaasaatti sharri yaada ooluu ija shari'aatiin haalli kun hin tolu amriin toluu allaaf nyaaba irraa qoluu. Inni namdatamu yoo abdii si muree si buqqisuuf jedhee kan qophii xumuree baasastota sarara odeeffannoo guuree atiin baattoobsa Rabbiin hin qabduure isa hamtuu yaaduuf itti yaadin jenne khayriidhaan deebi'uun khayrii akkan dinne jaazaa kennan dhabnu yoo Rabbumaaf jenne. Hiriyaa jaalannu meeqa dhabneef moggaa Rabbitu nuun gahee Ramadaana waggaa Isatu nuun gahee Ramadaana waggaa. Haga argaa jirru Rabbummaan dhabamtee namummaa horachuun inuu dagaatamtee maal qaba yoo badiin toltuudhaan furamtee yaa nafsee koo maaltu akkana siraasaa kayrii irraanfattee haamtutti si kaasaa saanii irraanfattee hawli qiyaamaasaan. Aqilaaf aalimni milkitti si waamaa akka hin salphanneef guyyatti qiyaamaa. Maal argattee nafsee sooratti haraamaa. Daawwan rasuul ergaa hulaan kan ka'e kaalamni kaaliqaa jiisa lubbuuf ta'e. Baala maaltu bu'ee yaanni sun danga'e. Daddafii deebii nafseetu jarjartu nama kan jaalattu meeqa dabden gartu humnaaf malan qabdu kan daangaa dabartu baasni nu qabate osoo konnu lahdii obboleessa matuun hojjatarra badii akka waan hin buune guyyaa bira gadi. يا شهر رمضان مرحبا سنجنة أوصل بونجرو ميكا كان سومني بادي راجرو إني نتوبني بادي راجرو إني نتوبني. Hedduun fayyaa dhabee rakkataa jiraata, soomuufis dadhabee sooma keessa nyaata, aanaan aanteen isaa yaalachuudhaaf kaata. Gaarii tammattee dadhaba yaalachuu firri falaa dhabee abdirra kutachuun qilleensa addunyaa itti waa jiraachuun carraa isa taate rabbi keetu hirmachuun. Qur'aanatu bu'ee Ramadaana keessa raagaa qulqulluutu akkas nuuf addeessa. Keyrii isaa keessa hedduu nuuf dacheessa. Ulamoota wajjin kaama har'a geenne, du'aatota wajjin kaama har'a geenne, dhiiga guddaa wajjin kaama har'a geenne, shukri rabbii guddaa laaqan hamdu jenne. Ramadaana har'aa jidduu nuuf taasisii, khayri irratti umrii teenna nuuf tursiisii, waan khayri nuuf qabaa hundaa nu garsiisii. Waaqa nu naannessi yaa Rabbi yaa gaarii, cimsinee hojjechuu khayri nu gargaarii, horii bulii waarii diinii duniyaan saarii. Hiriyaa jaalannu meeqa dhabneef moggaa, Rabbitu nun gahee Ramadaana waggaa, isatu nun gahee Ramadaana waggaa. Hiriyaa jaalannu meeqa dhabneef moggaa, Rabbitu nun gahee Ramadaana waggaa, isatu nun gahee Ramadaana waggaa, isatu nun gahee Ramadaana waggaa, isatu nun gahee Ramadaana.